Bangaalee kan akka simannaaf dhuftaa jennu. Miti. Hundaa'uu namas ta'a warra simannaaf dhufee jennu. Firahaan jirta? Lafti abbaroo namni hin jiru. Ana fa'a laakkaatteetu bara yeroo kun online irraa bayan. Wallahi. Siiqqoo maddu. Lamsiyaa biibii irra baatee beektaa? Ijoollee saalfatti ijoolleetti amma kaamma. Fakkaata. Fuula garas garagaltaa isaan mukaa jiru. Maali bulguutaan jirtu bira taa'aa jedhan. Maal si godhe? Maaliif dhufte? Abdul Fattah maaliif dhufte? Dhuguma si jedhaara maaliif dhufte? Wanni dhufeef weellistoota keenya kan biyya irraa dhufan simachuu dhufe. Fakkeenya weellistoota. Sagalee kee ol kaasi. Sagalee xiqqoo qofaa itti dhaga'ame abbaa gadaa abdee dabarti. Akkuma beektan ani ilma abbaa gadaatii miti ilma malee ilmaa fi abbaa gadaa adda addaan baasaa beeka. Yaa amma Qatar Dohaa keessatti argamna. Artistoota Oromoo simachuu. Wayita kennitu dafaa kennitu. Dhiifama. Artistoota Oromoo simachuudhaaf artistoota gara lakkoofsa nama 20 ol ta'an festivaalaaf Qatar Dohaa asitti argamu. Biyya sa'a biyya kana sa'aatii 6 walakkaa irratti akkasitti hin dhufaadhamee eegama. Kanaaf amma Oromoonni baay'een isaanii hedduunis dhufaa jiranii. Amma akkuma argaa jirtan kana uffata aadaa Oromootiin faayamneetiin kun bakka kanatti argamna. Yaa isin Kottaa. amma mee gara isaaniitti immoo. Ishi. Yaa akkuma isaan jedhanis ilma abbaa gadaa kan jedhame. Ilma Ilma abbaa gadaa kan jedhame. Sagalee kee ol fuudhi rabbi. Dhufneef immoo artistoota Oromoo kan adda addaa amma waggaa biraa eeguu tokko 12tti achi festivaala qabanii isaan Irraa nafinaa kottaa edhika. Irraa nafina kottaa jenna warra manaa. Ijoolleen Qatar Dohaa karaan. July 11 fi 12 yookaan itti xiqqatanii biyyoota biyya biraa jiran isin mijatu dhufuu dandeessan. Kanuma. Ijoollee akka babbareedduu argartanii Firahaan akkam nagaa nageenyi si badhaadha. Maaliif dhufte? Maaliif dhufte? Namni akkamiin na laala rabbi jedha. Wanti dhufeef yaa akkuma beekamu weellistootaa fi yaa akkasumas artistoota walumaa aartii biyya kana guddisuudhaaf dhufaa jiran festivaala Dohaa irratti guyyaa irraa guyyaa Kamisaa fi Jummaa jiru irratti Sagalee kee fuudhi. isaan qeebaluudhaaf kan dhufneef. Ishee baay'ee galatoo. Sufiyaan akkam Nagaa akkam? Nageenyis badhaadha. Nagaa maaliif dhuftee? Urjii festivaaliidha simachuuf kan dhufe Oromiyaa irraa gara Dohaa Qaxaruu warra dhufan weellistoota Oromoodha simachuudhaaf kan dhufe. Mucattii turis salphatti nan gaafatiin jedhaarti. Shamsii hamaa dhufte. Dhufanii? Rabbi dhara sobdaan mukaan ta'a. Een maqaa kan keessin beeku? Hin deebisa, hin deebisa, hin deebisa yeroo irratti deebisu. Waa isin kaatee beekaa. Akka tunniin haasoftu sima bichaa lakki shamarri biyya kana salphatti ana bichatu salphatti. Eshi rabbi dubbadhu maa dhufte? Asii orru qaba, orru naanna'u dhufe.